Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenyaa kabajamoo warroonni YouTube chaanaalii keenya jala argamtan hunda keessanii, warroonni informationii hedduu nu gaafataa jirtanii, gama Facebookiyaan nu gaafachaa jirtan, biyyoota alaa kanneen akka Ameerikaa, Kanaadaa, biyya Arabaa irraa akkamitti dhufuun danda'ama jettanii gaafii hedduu na gaafataa turtanii, fakkeenya Facebookii irraa wantoota akkanaa naa ergu turtan, hunda keessaniifuu har'a deebii bakka tokko qabadhee deebisuu waan barbaaduuf, yoo viidiyoon kun isin akka tolu taate, erga dhageeffatanii booda gaafii keessan commentii jala nu barreessaa. Bakka jirtanirra akkamitti akka dhufuun danda'amuu fi hin danda'amne haa ta'u hedduu addaan baasee isiniif hima. Yoo dandeettan commentii jalatti barreessaa isiniin jedha. Kabajamtoota, jaalatamtoota keenya, asumaan fayyadamta.